Harka fuune, akkam jirtu? Kun kan daawwataatti jirtan OBN International. Keessummaan of biraa qaba. Keessummaan koo har'a hooggansaa olaanaa Paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaadha. Obbo Baqqalaa Garbaa gamana dhufanii Ameerikaa kaabaa jiru. Haala yeroo irratti haasa'uudhaaf Obbo Baqqalaan har'a istuudiyoo keenya Minisootaatti argamu keessa na waliin jiru. Baga nagaan dhuftan, Obbo Baqqala. Atillee baga naaf hirte. Deemsarra jirtu egaa isa dhuftan, asis dhuftaniittu gara Washington DC Dr. Mararaa wajjin deemtanii uummataa wajjin wal argitaniittu, asittis immoo dhuftanii uummataa wajjin wal argitaniittu. Maaltu gamana sin fide? Jalqabaan kanan dhufee fi dhuunfaadhumaan yeroo xiqqoodhaaf asumatti yeroo boqonnaa dabarsee deebi'uudhaaf ture. Garuu Profeesar Mararaan biyyaatii eega dhaqxeetii walgahii tokko tokko geggeessinee uummata haasofsiifne gaariidha sababii jedheef, inni eega inni dhufeen booda sagantaan an duraan hin yaadne asittis DCttis haa ta'u Minneapolisitti geggeessine, amma torban dhufu kana immoo Atlaantaatti geggeessuudhaaf jirra. Egaa yeroo isin biyya turtan haalli itti biyyi turte akka biraadha. Erga isin biyya as geessanii booda immoo wanti biyya keessatti uumame waan biraadha. Mee haala sana wal qabsiisee yeroo uummataa wajjin wal argitan uummanni akkamitti waa'ee biyyaa isin gaafataa ture? Uummanni yoomiyyuu caalaa yeroo ammaa kana yaaddoo keessa jira waa'ee uummata keenyaa fi adeemsa siyaasa keenyaa. Kuni nama biyya keessa jirus haa ta'u nama biyya alaa jiru hunduma isaa yaaddessaa. Egeree saba keenyaa, uummata keenyaa waan murteessuudha wanti geggeeffamaa jiru. Kuni waggootuma dheeraatii jalqabee itti fufiinsaan waan deemaa jiruti amma mataansaa adda bahee achi as bahee haala nama sodaachisu irra gahe irraan kan hafe durumaatii jalqabee kan deemaa jirudha. Jalqabumaa jalqabee egaa humnoota lamatu ture biyya kana keessatti jechuu dandeenya. Humna walqixxummaa barbaaduu fi humna immoo sirna durii sana tursiisee aangoo dur qabu sana olaantummaadhaan itti fufsiisuu barbaadutu jira. Sababii kanaatii fi caaseffamni mootummaa kun amma federaalizimii sabdaneessaa irraatii gara tokkummaa yookaan tokkeessaatti, unitary jennee waamnu sanatti akka deebi'uuf jalqabumaa jalqabanii kan yaada qabantu turani. Kan ammoo yaada isaanii kana bifa adda addaatiin bakkaan gaachuudhaaf yaaliin godhamaa tureera. Karaa beekamus karaa hin beekamnes. Uummanni immoo waan kun akka inni jalaa fashalaa'u hin barbaanne immoo akkuma kana ejjennoodhaan jala dhaabbataa tureera. Amma gaa yeroo ce'umsaa kana keessa haalli gaariin uumameera kan jedhudha natti fakkaata. Humnoonni tokkeessaa jedhamanii waamaman kun kan isaan arganneerra jedhanii yaadani. Sababii kanaatiif amma karaalee adda addaa fayyadamuudhaan biyya kana keessatti hokkarri akka ka'u, jeequmsi akka ka'u, rakkoon akka ka'u, rakkoon sun hundumtuu immoo sababii federaalizimii sabdaneessaa kanaatiin kan dhufeedha jedhanii agarsiisanii, addunyaattis mul'isanii, uummatattis fakkeessanii, sirni kun yookaanis immoo caaseffamni mootummaa bifa kanaan caaseffame kun akka inni hafu yookaanis immoo irra deebi'amee akka ilaalamu, wanti hundumtuu akka jijjiiramu, heerri mootummaa akka jijjiiramu, daangaan naannolee gidduu jiran akka jijjiiramu, bifti naannolee kunillee akka inni jijjiiramu, bifa kanaatiin immoo olaantummaan saba tokkoo fi afaan tokkoo fi amantii tokkoo sun deebi'ee ni dhufa jedhaniiti kan yaadamaa jiru. Kanumarraa kan ka'edha egaa kanatu amma jabaatee achi as bahee humna godhatee dhaabbilee yookaan instituushinii adda addaatiin deeggaramee, beektotaatiin deeggaramee kan oofamaa jiru, kan deemaa jiru isadha. Uummati keenya kun baay'ee yaaddessee gaaffiilee hedduutu dhiyaachaa ture. Nus immoo hubannoo qabnuu fi akkamittiin hiikamuun akka irra jirus immoo akkuma kana yaada tokko tokko kennineerraaf jechuudha. Waggoota 27 darbanii humni akka kanatti yaadu yeroo itti mataa gadi qabatee turetu ture. Federaalizimiin namni hundumtuu afaan isaatiin barataa sun babal'ataa dhufe. Har'a maaltu akka isaan boqool qabatanii dhimma kanarratti dudduubatti deebi'anii yaadan isaan taasisaa jira? Egaa akkuma amma sitti himuudhaaf yaale, jalqabumaa jalqabeeyyuu mataa gadi qabachuun sunii sirriidha jedhanii amananii hin turre. Yeroodha kan eeggatamaa ture. Amma immoo tokkoffaa namoonni yaada kana tarkaanfachiisan biyya alaa turan baay'inaan biyya keessatti galuu isaaniiti. Dhaabbileen biyya alaa turan karaa adda addaa irratti hojjechaa turan gara biyya keessaatti galuu isaaniitu. Dhaabbilee biyya keessa taa'anii kana oofaa jiranii wajjin naqanii harka wal qabatanii wal simachuu danda'uu isaaniiti. Mootummaan amma jiru kun immoo mootummaa araaraa kan jaalalaatiin saba Itoophiyaa kana yookaan biyya Itoophiyaa kana gara fuulduraatti kan tarkaanfachiisudha jedhee wayitanni waadaa seenee bifa kanaatiin yeroo inni itti fufu immoo harka isaa micciiranii gara ofii barbaadanitti geeffachuudhaa fi fudhatanii deemuudhaaf oofuudhaaf yeroon isaa ammadha jedhanii kan isaan yaadaniif. Keessumaatii mootummaan aangoo namoonni aangoo mootummaa isa guddaarra jiran muummicha ministeeraatii jalqabee kana yookaan nu deeggaruu yoo nu deeggaruu baatanis waan kanatti nu jala hin dhaabbatan jedhanii waan amanan fakkaata. Jaalalaan tokkummaadhaan biyya kana ceesifnaa, jibba kanaan dura ture hin dhiifnaa, walqixxummaa sabaaf sablammootaa ni ijaarraa. Waa'ee garaagarummaa keenya haasa'uurra immoo waa'ee tokkummaa keenya leellisuutu irra caala. Waan seenaa kanaan dura darbe irrattis immoo baay'isnee xiyyeeffachuu osoo hin taane waan sichii hojjechuu irratti xiyyeeffachuu qabna jedhanii jalqabaa jalqabanii waan isaan dubbachaa turan kan guddisanii bifa biraatiin hubachuurraan kan ka'e yeroon keenya ammadha kanatti fayyadamuu qabna. Kanaatiif caasaa mootummaa aangoo guusa olaanaarra jiru kana harka keenyatti qabannee ni deemna jedhaniiti natti fakkaata. Namoota mana hidhaa turan illee anaan illee otoo nafin jechuudha. Jalqaba mana hidhaatii akka baaneen gara sanatti nu harkisuudhaaf waa'een sabummaa akka hin kaaneef, waa'een sabboonummaa akka hin kaaneef, waa'een eenyummaa akka hin kaaneef hundumtuu gara tokkummaa Itoophiyaa, tokkummaa biyya kanaa kan jibbu hin jiru. Garuu tokkummaa isa afaan tokko fayyadamanii tokkeessan, isa amantii tokko jalatti gurmaa'an, isa aadaa tokko nyaata wal fakkaatu tokko uffata wal fakkaatu tokko uffatan gara sanatti deemsisuudhaaf yaalii guddaadha kan godhamaa ture. Garuu gaafa ilaalamu immoo saboonni mirga isaanii barbaadu, eenyummaa isaanii barbaadu, afaan isaanii barbaadu. Kun hundumtuu yeroo inni ta'uu didu amma gaa gara isa itti aanutti kan deemame miidiyaalee isaaniitti hedduminaan fayyadamu, hokkara bakka adda addaatti kaasu. Hokkarri kun immoo sababii federaalizimii sabdaneessaa kanaatiif dhufe kan jedhuudhaan miidiyaaleen isaanii kun hordofaniitu waan kana babal'isaa deemu. Kanaaf egaa yeroon isaa amma jedhamee kan inni ka'amee fi hooggansi nu deeggaruu danda'u yookaanis immoo yoo xiqqaate nuun hin mormine har'a argameera. Ishii kanatti qaama kanatti fayyadamuu qabna jedhaniiti natti fakkaata kan yeroo kana filataniif. Hubannoo keessan irraati akka itti siqeenya siyaasaa biyya sanaa keessatti nama akka waa hundumaa quba qabutti yeroo ilaaltan hooggansi aangoorra jiru kun yaada sana nama tarkaanfachiisan fakkaatu moo dhuguma araaraaf tokkummaadhaaf jedhanii kan isaan gara gidduutti dhufan fakkaata? Egaa waan kana kan waa'ee yaada namaa beekuun nama rakkisaa, waa'ee kaayyoo nama tokkos haa ta'u, dhaaba tokkos haa ta'u, murna tokkos haa ta'u bal'inaan hubachuun nama rakkisaa. Waan inni ittiin madaalamu waan dubbatamuu fi waan hojjetamu wal bira qabanii ilaaluudhaan. Jalqabaa jalqabee geeddaramsi kun dhufeera yeroo jedhamu haasaa muummichi ministeeraa godhan tureera. Yeroo sana namni hundumtuu itti gammadeera. Maaliif tokkummaa biyya kanaa namni jibbu hin turre. Jaalalli sabaaf sablammoota gidduu akka inni bu'uuf kan jibbu kan mormu hin turre. Walqixxummaa saba kanaa kan jibbuu fi kan mormu hin turre. Sababii kanaatiif kan ammoo gochuudhaaf qaamni bilisa ta'ee sabaaf sablammiiwwan hundumtuu ija hundumaa ija tokkoon ilaalu uumamuu isaatiif yookaanis immoo kanaaf kan waadaa seenu argamuu isaatiif namni hundumtuu abdii godhatee ture. Egaa akkuma dubbannu akkuma ilaalaa jirru gammachuun yeroo sana ture har'a qaama hundumaa bira hin jiru. Maaliif qaamni hundumtuu gara isaatti harkifachuudhaaf yaalii inni godhe irraan kan ka'e akka sanatti deemuuf yeroo inni diduu, qaamni aangoorra jiru bifa sanaatiin deemuuf yeroo inni diduu, hundumtuu mufii irratti kaaseera. Kanaatiif amma wanti ifa ta'ee argamu tokko yoo ilaalame, amma mootummaa gara olii aangoo isa guddaa qabatee jiru yoo ilaalle, qaamni itti gammadaa jiru hin jiru gara hundumaaniyyuu jechuudha. Kun dhuguma carraa dhabuudha, rakkoo guddaadha biyya kanaafis. Akkuma namootaattis immoo, akkuma murnaattis, akka nama biyya hoogganuuttis, akkuma dhala namaattis yoo ilaalle nama gaddisiisa yeroo haala akkasii keessa yeroo seenamu jechuudha. Kanaaf ani namni beekaa wayi tokko balleessaa jedhee hin yaadu, bifa kanaatiin isiin amanu. Garuu namni hundumtuu itti gammaduu dhiisuu isaatiin, nuti akka Oromootti fakkeenyaatiif gaaffii sabni Oromoo gaafa sana gaafataa ture, abdiin inni qabu ture, innuu deebi'a jedhee kan inni hawwaa ture waan baay'een hin deebine. Deebi'uu dhabuuyyuu miti, suutumaan kan inni argate iyyuu irra ciccitaa dhufuudhaan, mirgi inni aga tokko harka isaatti galfateera jedhuyyuu harkaa bahaa deemuu irraan kan ka'e baay'ee gaddeera. Isa abdates immoo akka waan inni fashalaa'etti, qabsoon isaas akka waan inni irraa fudhatametti lakkaa'eera. Qaamni biroonis akkuma kana ofii isaaniitii olaantummaa isa duraa sana dhibbaa dhibbatti ni dhuunfanna, deebinee ni arganna. Karaa kana yoo deemnee imaammata, karaa imaammata mootummaa isa ta'u, karaa harka laf jalaatiin hojjechuun isa ta'u, deebinee olaantummaa keenya sana ni argannaa, ni gonfanna jedhanii bifa yaadaniin sababii deemuu fi dideen isaanillee itti gammachuu hin qaban jechuudha. Kanaaf ammas egaa wanni biyya kana keessatti wanni ta'uu qabu, akka nutti fakkaatutti, namuu mirga isaa numa barbaada. Sabni hundumtuu mirga isaa numa barbaada. Akka ofiisaatii mirga isaa barbaadu, qaamni biraas akka inni barbaadu, sabni biraas akka inni barbaadu hubachuu dadhabuudha. Kanaaf inni tokko kophee isa tokko keessa taa'ee, iddoo isa tokko of kaa'ee ilaalee, akka barbaadu innis hin barbaada jedhee wal hubate. Yoo kana ta'uu baate eessallee deemuu akka hin dandeenye baree, gara giddu galeessaatti dhufee mirga walii kabajuu baruun, keessumaati sirna federaalizimii sabdaneessaa ijaaruudhaaf jalqabne kana jabeessinee otoo itti fufnee, biyyattiidhaafis nagaa fi tasgabbii ni uumaa, deebisnee gara tasgabbii kaleessa turreetti illee nu deebisaa, gara fuulduraatti tarkaanfachuudhaaf illee haala nu mijeessa ka jedhuun yaada qaban. Yeroo adda addaatti Adduwaawayiin gara dhaaba tokkotti dhufee dhaaba tokko ta'ee gadi ba'uudhaaf haasaan jedhamu haasa'amaatti jira. Yeroo ammaa immoo dhiibee dhufee iyyuu hoogganoota irraatii dhaga'aatti jira. Inni kun immoo kanneen federeeshinii sabdanneessaa sana diiga kan jedhanii yaadan jiru. Isin akka dhaaba keessanitti, keessumaa immoo qaama hooggansa olaanaa Federaalistii Oromoo keessaa nam tokko, akkamitti yaaddu? Dhaaba dhaabbileen kun durumaanuu maaliif gurmaa'anii jennee yoo laalle, kaayyoo kaleessa gurmaa'aniif bakkaan ga'aniiru yoo jenne, hin geenye. Kaleessa maaliif ijaaramanii? Mirga saba isaaniitu tuqame. Fakkeenyaatiif maqaa Oromootiin dhaabbileen ijaaraman kan isaan ijaaramanii fi mirgi saba kanaa biyya kana keessatti walqixxummaan kabajamaa fi hin jiru. Seenaansaa qaama seenaa biyya kanaa ta'ee keessatti mul'ataa hin jiru. Aadaansaa qaama aadaa biyya kanaa ta'e keessatti calaqqisiisaa calaqqisaa hin jiru. Dinagdee keessattis, hawaasummaa keessattis, siyaasa keessattis akka baay'ina isaatii fi akka dandeettii isaatii fi akka teessuma isaatiitti keessatti qooda fudhataa hin jiru. Sababii kaniif miidhaan irra ga'eera. Kanammoo kan jala dhaabbatee kan qolatu, mirga isaa kan deebisisu dhaabbi jiraachuutu irra jira jedheeti dhaabbileen Oromoo kan isaan ijaaraman. Kanaaf dhaabbileen kun kan isaan faayidaa ala ta'an yoo isaan kan isaan ofii isaaniitiin egaa ammaan booda barbaachisummaan keenya raawwateera kan isaan jechuu yoo danda'an, kan isaan danda'an gaaffileen kun hundumtuu gaafa isaan deebi'anidha. Gaaffileen kun deebi'aa hin jiran ammallee. Ammallee hin jiran. Sababii kanaaf Amma dhaabni kamiyyuu kan mootummaa keessa jirus haa ta'u kan mootummaan ala jiru dhaabni sabummaa irratti hundaa'anii amma dhaaba biraa wajjiniin walitti baqu jechuun kun waan fakkaatu miti. Maaliif yookaan gaaffilee saba sanii dhiisuudha. Gaaffilee saba sanii hin deebisnuu jedhanii baqachuudha. Kanarraatiin kan hafe waan ijaaramaniif bakkaan hin geenye waan ta'eef yeroo isaan miti amma yeroo isaan miti. Kuni kan inni silaatii kan inni dhugoomuu kan inni danda'u hooggantoonni walii galanii waliin hojjechuurraan kan ka'e amala walii sirriitti hubatanii kaayyoo walii sirriitti hubatanii wal hubachuu danda'anii wal amanuu danda'anii innis akkuma koo saba koof dhaabbata anis akkuma isaan saba isaatiif dhaabbadha sadarkaa jedhurra gahuu danda'anii ani jiraadhes jiraachuu baates mirgi saba kanaa kabajamuunsaa hin oolu jechuu danda'urra yoo ga'anidha. Kanarra gahuu miti hooggannoonni dhaaba dhaabbilee amma walitti dabalamna jedhanii kuni ija keessa wal ilaalanii nagaan walitti haasa'uullee nagaa wal gaafachuullee sadarkaa hin dandeenye irra ga'anii jiru. Utuu kun hin ta'in ofii isaaniitiyyuu osoo wal hin barin osoo isaaniitii ofiifuma isaaniitiyyuu kaayyoon isaanii maal akka ta'e osoo hin barin achi galagalanii saba isaanii waan biraa gorsaa iddoo biraatti immoo dhufanii waan biraa haasaa osoo jiranii wal amantaan osoo hin jiraatin wal jibbiinsi gidduu isaanii guddachaa babal'achaa yeroo deemaa jiru kanatti sababii isaaniitiif immoo uummata isaaniillee garaagarummaa isaa bal'isaa yeroo jiran kanatti gara paartii tokkotti deemna jechuun hundumti keessan callisaa akkuma feenetti isin bulchinaa jedhee qaamumti tokko humnaan kan walitti qabaa jiru fakkaata. Biyyi kun yoomiyyuu caalaa yeroo adda addummaan itti bal'ateedha amma. Kanaatiif yeroo tokkummaa yeroo walitti baquu yeroo itti yaadan iyyuu miti. Tasumayyuu yaadamu kun. Paartii afuriidha kan walitti dhufee adduwaawayii dhaabe. Paartileen kun arfan itti walii galuu danda'uu qabu. Qaamnumti ta'e tokko ka'ee walitti baquun dirqamadha yoo jedhee kan murteessu ta'e. Paartiin kun arfan itti walii gala. Tokkoffaa paartiin afur keessaati tokko murtee sana keessa akka hin qabne akka hin barbaanne TPLF akka hin amanne ifaaf ifatti ibsee jira. Kanaaf kan walitti baqu kan adduwaawwiidha jechuudhaaf iyyuu hin danda'amu. Akka adduwaawwiitti murteessu yoo ta'e TPLF keessa jira. TPLF keessa hin jiru taanaan yoo xiqqaate xiqqaate adduwaawwii miti jechuudha. Waan biraadha kun. Waan biraatu walitti baqee jechuudha. Adduwaawwii maal ta'ee jedhan seeraanis yoo ilaalame waan deemsisu nutti hin fakkaatu kun. Kanaaf isaanuma gidduuyyuu immoo dhaabbilee biroo gidduuyyuu hooggansi isaa fakkeenyaatiif kanuma ODP yoo fudhanne ODP'n guutummaatti kana irratti walii galeera. Isaanuma gidduuyyuu hooggansi isaanii gidduuyyuu waan kana irratti garaagarummaan hin jiru. Dhaaba gidduuttiyyuu tokkummaa tuun uumin dhaaba biraa wajjiniin tokkummaa uumuu tokkummaa miti walitti baqanii baduu sadarkaa kanarra kan nama geessisuudha yoo jenne kan sadarkaa sanarra geessisu miti. Karaa seeraas immoo yoo heera mootummaatiinis yoo ilaalle walitti baquun kun rakkinaalee hedduu akka qabu numa mul'ata. Sababii kanaaf nuyi akka keenyatti yeroo isaati jennee hin yaadnuun. Yoo dhuguma biyyaatiif yaadama yoo ta'e yoo dhuguma tokkummaa biyyaatiif yaadama yoo ta'e walitti baquun kun yaadii paartii tokko ijaaruu kun yeroonsaa amma jennee hin yaadnu nuti. Tasumayyuu yeroonsaa amma ta'uu hin danda'u. Yeroo adda addaatti namoonni adduwaawwayii irraa yeroo itti abdii kutanii matumaayyuu adduwaawwayiin biyyattii gargar diige rakkoo adduwaawwayiin uumetu abbaa hirrummaa fide kan jedhan jiru. Akka paartii Oromoo tokkootti adduwaawwayiin yoo diigame yoo paartiin Oromoo jabaa jiraate rakkoo maalii qaba? Egaa amma waa'ee heeraan deemuuti. Amma xiqqaatu waa guddatu heera qabna jennee jirra. Heera kana jalatti hundumti keenya kan hojjechaa jirru. Akka heera kanaatti immoo kan sagalee kennamee fi amma immoo heera jedhee aangoorra kan jiru addawaawiidha. Kanaatiif gara sirna dimookiraasiitti hin deemnaa humnaan hin deemnu yookaanis immoo nu hin taane jennee humnaan cabsinee hin deemnu jedhameeti gara ce'umsa kanaa keessa kan seename. Malee waggaa lama dura addawaawii cabsanii humni qabsoo jalqabe suni aangoo harkatti galfachuufis sadarkaatti danda'amu tureera jechuudha. Kun kan ta'eef Dimookiraatessuudha biyya kana. Diiganii deebisanii ijaaruu osoo hin taane waan hundumaa bishaanitti naqanii yookaan gubanii balleessanii haaraa immoo deebisanii ijaaruun kun kanaan dura yeroo baay'ee yaallee milkaa'utti dadhabneerra. Kanaatiif waan uumama qabnu kana fooyyessaa deemnee filannootti nu haa geessanii, filannoodhaan mootummaa ofii filanneen ni bulla. Gaafa sana waan hundumtuu mootummaa haaraa sanaan, mootummaa uummanni filate sanaatiin deebii ni argata. Heera jijjiiruun yoo barbaachise gara uummataatti ni dhiyaata. Bifa sanaatiin ni fooyya'a. Gara biraa barreessuun yoo barbaachise immoo, heera biraa baasuunis yoo barbaachise, bifa sanaatiin ni raawwata. Ammasitti garuu qoodi mootummaa kanaa gara ceesisee gara filannootti gara filannootti geessuudha. Kanaafiti dhaabi biraan bakka kana bu'uu hin danda'u. Dhaabi biraan bakka bu'uu hin danda'u jechuudha. Maaliif? Ka'umsumti isaayyuu, jalqabumti isaayyuu heerri kun eegamudha. Utuu heerri kun cabeera, badeeratu jedhame immoo, abbumti fedhee, abbumti yeroo sana bu'ee aangoo fudhachuu ni danda'a ture. Kun immoo gara jeequmsaatti akka hin geessineef hundumtuu itti gaafatama kanaa qabna. Biyya keenya tikfachuu qabna, oolfachuu qabna. Rakkoo keessa seenuurraatii oolfachuu qabna. Sababii kanaaf immoo kan nu hafte waggaa 1 fi akkas yookaan waggaa 2dha. Ishee kana eegganne mootummaa dhumtee amma jiru kuni rakkooma isaa wajjin iyyuu haa ta'u gara filannootti geessee nu haa ceesisu. Gaafa sana mootummaa ofii keenyaa gaafa qabaannu rakkoo keenya hundumaatiif hiika ni argannaa yookaanis immoo hiikuu ni jalqabnaa kan jedhudha. Malee waan hundumaa mootummaan kun amma ni deebisaa miti yeruma sana iyyuu jechuudha. Nuti akkaataan nuti itti hubannu akkasumadha. Kan duraan akka paartiitti kan nuti dhiibaa turre mootummaan hunduma keessaatii bahe tokko osoo ijaarame gaariidha kan jedhu ture. Haa ta'uti, yaadi kun baay'ee karaa baay'ee hin deeggaramne ture. Kanaaf mootummaa dhumtamma jiru kun nu haa ceesisu, garuu si haa ceesisu filannoon ifaa fi bilisa ta'e kan hundumtuu keessatti qooda fudhate eega geggeeffameen booda mootummaa haaraanaa ijaaramu gara jedhutti ture jechuudha. Kanaaf dhaaba Oromoo gara biraan aangoo qabachuunsaa yeroo sana wannoon ture heeraan deeggaramaa hin turre, heerri immoo haa turuudha kan. Kanaaf heera, kanaaf seeratu dhorkaa jechuudha akka isaan kanan goone. Ee, amma seera osoo hin taane heeruma. Heera mootummaa. Aangoon kan qabatamu filannoo qofaan, fedha uummataa qofaan kan jedhudha. Kanaaf mootummaan amma aangoorra jiru kuni uummatatu filate yoo jechuu baanne iyyuu, uummatatu filate jedhee dhaabni waan kana olaantummaadhaan geggeessu boordiin filannoo labseera. Dhaaba kanatu mo'ee. Kanaatiif mootummaan biyya kanaa waggaa waggoota 5 kanaaf dhaaba kanaadha jedhee lafa kaa'eera. Kanaatiif falmee yookaan humnaan yookaan seeraan hamma hin jijjiiramnetti isuma sanatu hojiirra oole jechuudha. Kanaaf heeraan hin deeggaramu. Mootummaa gara biraan yookaan dhaabi biraan bakka sana qabachuun hin deeggaramu jechuudha. Falmii tokko tokko irratti yeroo isin filannoon yeroo isaa eeggatee ta'uu qaba jettanii falmitan nan arga. Mee filannoon yoomi kan inni geggeeffamu biyya sana keessatti? Filannoon egaa akkuma beekamu waggaa shan shaniin geggeeffama. 2015tti geggeessineerra akka kan faranjiitti. Amma immoo 2020 caamsaa dhufuu kana keessatti geggeessina jechuudha. Waggaa shan shaniin eegee filannoon geggeeffamuun dirqama akka ta'e heerri mootummaa tumeera. Kana eeguunis immoo barbaachisaadha. Maaliif? Heerri kun akka hin tuqamnedha gatiin hundumtuu kan kaffalameef. Akka hin tuqamnedha. Akkuma sila siin jedhe, uummanni qabsoorra ture, waggaa hedduu kana qabsoorra ture, addawaawii kuffisuu, mootummaa kana kuffisuu kan gahe eega gaheetiin booda garuu immoo heeruma kanaan bulu wayya, diigamuu hin qabu. Diigumsi kuni diigumsuma gara biraa wal dhalaa deemaa, kana keessaatii geengoo kana keessaatii cabsinee ni baana, heera kana eegganneetuma itti fufnaa, waggaa 1f walakkaadha kan fuula keenya kan dura jiru, nu dura jiru kana eegganneetuma gara filannootti dhiyaanna kan jedhudha jechuudha. Kanaafi nuyi ammallee heera sana yoomiyyuu taanaan heeraafidha kan nuti falminu. Nuti yoomiyyuu taanaan heerri kun dhibbaa dhibbatti heera gaariidha jennee miti, hundumaa kan fayyadudha jennee miti, garuu ni hojjechiisa. Yoo xiqqaatee xiqqaate Filannoon kun akka hin geggeeffamneef waan dhorku hin qabu. Yookaanis immoo danqaa waan itti uumuu hin qabu, waan itti ta'uu hin qabu waan ta'eetiif filannoon yeroo isaa eeggatee geggeeffamuun dirqama isaa. Caamsaadha yoo ta'e waggaa tokkoof walakkaan ta'u gara ji'a 8 qofa. Isa yeroo jijjiiramni kun dhufee dubbadhaan. Isa yeroo gaafa sana jechuu kooti malee amma kana fi ji'a 7 yookaan. Ji'a 7. Yaa ji'a 7 qofa. Egaa ji'a 7 kana keessatti isin akka ofee kootti hammam lafa gadi qabatanii uummata bira geessanii sagantaa siyaasaa ittiin biyyattii gara fuulduraatti geggeessuudhaaf jirtan uummataaf ibsitanii duula filannootiif qophaa'aatti jirtu maaliif jedhee haalli amma jiru yeroo hundumaa ajandaa adda addaatu dhalataa bulaatti jira. Namoonni paartileen siyaasaas ajandaa dhalataa buluuf deebii deebisaatti jiru malee yeroo itti of qopheessaa jiran hin jiru. Heera qofaa tiksuudhaaf inni sun jabina keessan irratti rakkoo uumu. Ilaa tokkoffaa dhaabbileen siyaasaa ofii isaanii dhaabbatanii kaayyoo isaanii ibsanii duula na filannaa geggeessanii yeroo kana hundumaa argatanii dhuguma kaadhimama dhiyeeffatanii kana gidduutti raawwatu inni jedhu dhuguma gaaffii gaariidha. Garuu rakkooleen uumaman kun hundumtuu eenyummaa dhaabbilee siyaasaa kana saaxilaa deemu. Uummata biratti dhaabni kan maaliif akka dhaabbate, eenyu maaliif akka ta'e, eenyu aantummaa uummataa akka qabu, eenyu akka hin qabne, eenyu akka isa baasuu danda'u, eenyu immoo akka isaa wajjiniin tarkaanfachuu akka hin dandeenye, eenyuun akka amanu, eenyuun amanuu akka dhiisu uummataatii fi rakkooleen uumaman kun hundumtuu barnoota ta'aa deemu. Duulli na filadhaa geggeeffamaa jira jechuudhaaf illee ni dandeenya. Maaliif uummanni taa'ee caqasaa jira? Waan hundumaa kana ilaalaa jira. Maal eenyu maal akka gochaa akka jiru illee argaa jira. Kanaatiif murteeffataa gara tokkotti deemaa jira. Kun naa ta'a, kun immoo naan ta'u, kun isa yaaduu geggeessa, kun immoo faallaa mirga kootiiti kan inni deemaa jiru. Yoo abaluuf abalu yoo dhiyaatanii kan jedhu ammoo jalqabeellee sammuu keessaa qaba jechuudha. Akkuma kanaan dura beeknu immoo filannoon kanaan dura geggeeffamaa turan duulli na filadhaa kan isaan geggeeffamaa kan inni ture ji'a 3 yookaan 4 caalaaf hin turre jechuudha. Dhuguma amma haalli kanaan dura turee fi amma keessa jirru xiqqoo kan wal caaluudha. Amma nageenyi yoomiyyuu caalaa yeroo inni itti rakkoo keessa seenee jiruudha. Haa ta'uti amma sabdii tokko qabna nuti. Nageenyi kuni wanti nageenya booressu keessaatii tokko uummatuma waanuma yookaanis immoo mootummaa ofiisaatiin filateen bulaa sababii hin jirreefidha. Kunooti ji'a 7 booda ofii keetiin of bulchitaa. Kanaatiif tasgabbaa'ee yoo jedhan uummanni illee ni tasgabbaa'a. Paartileen siyaasaa illee dhuguma filatamuu barbaadu yoo ta'e, dhuguma uummata kanaaf karoora qabu yoo ta'e, dhuguma aangoo isaaniitiin ala waa'ee saba kanaallee ni yaadu yoo ta'e, egeree saba kanaa ni yaadu yoo ta'e, dantaa isaanii qofa fageessanii shallagaa hin jiran yoo ta'e, gara filannoo kanatti geessanii waan qaban qofa uummata isaaniif dhiyeessuudha. Okkara amma deemaa jiru kan hundumaa dhaabuudha. Dantaa siyaasaa yookaan bu'aa siyaasaa irraa argachuudhaaf isa tokko walitti buusanii waan biraa hojjechuu kana dhiisanii kana yoo gochuu yoo danda'ani ji'ootuma hafan kana keessatti hojii guddaan hojjetamuu ni danda'a. Kanaan duras immoo ji'uma 2 ji'a 3 gidduutti filannoodhaaf dhiyaannee beenna. Dhiyaannees immoo bu'aa gaarii irraa galmeessisiisnee beenna. Filannoon amma geggeeffamu immoo dhibbatti sanyii isa Ameerikaatti yookaan Awurooppaatti geggeeffamu osoo hin taane jalqabbii sirna dimookiraasii ijaaruu, jalqabbii amantaa uummataa argachuu ta'uu garuu ni danda'a jenneeti yaadna. 100% garuu muda malee kan mudaa hin qabne ta'a jennee abdii hin qabnu. Paartiin keessan yeroo filannoodhaaf dhiyaatu biyyattii hoogganuudhaaf gara filannootti deemamoo Oromiyaa qofaa irratti fuulleeffattanii deemaa jirtu? Paartiin keenya paartii biyyoolessaati yookaanis immoo kan Oromiyaa keessa miti. Laayisensiin nuyi qabnus akka paartiitti nuyi yoo xiqqaatee xiqqaatee naannolee 5-6 keessatti ni dorgomna. Kan nuti hin dorgomne Tigraay keessatti qofadha. Bakka naannoo Amaaraa keessatti hin dorgomna, Somaalee keessatti hin dorgomna, Kibba keessatti hin dorgomna. Beenishaangul Gumuz keessatti illee hin dorgomna, Gambeela keessatti illee hin dorgomna jennee yaanna. Kanaaf immoo laayisensii isaa qabna. Maaliif bakka Oromoon jiran hundumaa gahuudhaaf wannoon keenya nuuf hayyama. Qunnamtii tokko tokkos hin qabna. Bakka tokko tokkotti waajjira illee ni qabna. Kana sababii ta'eetiif nuti tokkoffaa naannolee baay'ee keessatti socho'uun keenya Itoophiyaa keessatti qooda qabaachuu keenyaaf yookaanis immoo bulchuu barbaaduu keenyaaf wanta tokko agarsiisa tokkodha. Inni lammaffaan dhaabbilee siyaasaa biroo wajjiniin hariiroo qabna Madirak kan jedhamu fakkeenyaatiif. Nuti Oromiyaa keessatti qofa yoo moonee fi bakka tokko tokko yoo dabalallee yoo dabalannellee barcuma 180 qofa yookaanis immoo isaa ol miti kan nuti argachuu dandeenyu. Barcuma 180 immoo mootummaa ijaaruudhaaf yookaanis immoo biyya bulchuudhaaf nu dandeessisu. Yoo xiqqaate 274 qabaachuu qabna. Kana argachuudhaaf dhaabbilee biroo wajjiniin hariiroo uummachuun, isaanii wajjiniin wal tumsuun, wal bira dhaabbachuun, sagalee walitti dabalachuun dirqama. Kanaatiif dhaabbileen sirna federaalizimii sabdaneessaa mirgaa sabaaf sablammiiwwanii kabajan eenyu fa'i kan jedhu isaanii waliin haasofnee akka bu'uuraatti dhaabbata Madirak jedhu qabna wal faana. Kana keessatti dhaabni Tigraay keessa jiru, dhaabni Sidaamaa keessa jira, dhaabni Kibbaa keessa jira, dhaabni Social Democratic Party keessa jira, kan keenya jira, kabiroollee yoo dhufan gara fuulduraatti illee hammachuu ni dandeenya. Kanaaf isaanii wajjin walii gallee mootummaa koaliishinii yookaanis immoo walii galtee paartileetiin ijaarame tokko ijaarrachuudhaaf fedhii guddaa qabna. Itoophiyaa ishee bor ijaaramtu yookaan filannoo booddee mootummaa ijaaramu kana keessatti qooda guddaa qabaanna jennee yaadna nuti. Egaa amma yoo ilaalle haalli biyya keenya keessa jiru, keessumaatti gara Gujii kana yoo deemne, gara Lixa Wallaggaa yoo deemne, haala uummata rakkoo adda addaa keessa jirutu jira. Nageenyi baay'ee boora'eera. Lixa Wallaggaa fi Gujii qofaamini, amma immoo giddu galeessa irratti iyyuu immoo yeroo adda addaatti akkuma tibbana mudachaatti ture rakkoo amma nagautu dhalataatti jira. Haala kana keessatti filannootti deemuun amma amansiisaadha? Egaa amma akkaataan itti deemamaa jiru yoo booddee hin kaaftaaf inni isaa kee hin beeku, hooggansi jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo gidduu gaaddisii hooggansa Oromoo tokko dhaabbatee jira. Paartiilee siyaasaa jiran keessaatii walitti ba'anii isaan kun yoo danda'ame gara paartii tokkootti, yoo ta'uu baate immoo gara koaliishinii tokkootti deemnee nageenya Oromiyaa keessa jiru irratti hojjennee ni tasgabbeessinaa. Dhaabni Oromoo kaayyoo kanaatiin kaayyoolee kaayyoo dhaabbileen kunniin qabaniitiin ala deemuu jira jennee yaannu. Qaamni hidhatee jirullee kaayyoo addaa qaba jennee yaannu. Kaayyoo dhaabbileen Oromoo akkamittiin fiixaan ba'a, akkamittiin saffisaan hojiirra oola, akkamittiin mirgi kun dafee kabajamaa ka jedhu yoo ta'e malee, dhaabni amma yookaanis immoo qaamni amma qabsoo geggeessaa jiru, karaa hidhannoo geggeessaa jiru kuni kaayyoon isaa kan dhaaba dhaabbilee Oromoo kanaatiin ala jennee hin yaadnu. Kanaatiif hooggansi kun cimee jabaatee isaaniin illee ni hammataa, isaaniin illee ofitti fidaa, fuudhee illee akka humnaatti of bira qabee qaama nageenya biyya kanaa ni taasisaa kan jedhudha abdiin nuti qabnu. Kanaaf egaa amma mootummaa hamma murannoo qabaa, filannoon nagaa kun isa nagaadhaan akka geggeeffamu hammam murannoo qaba isa jedhutu murteessarraan kan hafe waan kana tasgabbeessuun baay'ee guddaadha jennee hin amannu. Maaliifi namni akkasumatti lubbuu isaa wareeguudhaaf bosona keessa hin jiru yookaanis immoo lafumaa ka'ee nama jeequudhaaf kan bakka sana jiru hin jiru. Gaaffiin deebiintu jira. Gaaffiin kun akkamittiin deebi'a? Gaaffii kanarratti haasa'uudha. Kanarratti walii galuudha. gara tokkotti deemuudha jechuudha. Kanaaf waan guddaan jabina hooggansa gaaddisa hooggansa Oromoo kun murteessaadha. Mootummaan illee immoo nageenyii fi tasgabbiin biyya kana keessatti akka inni bu'uuf murannoon inni qabu irratti ni hundaa'a jechuudha. Murannoon kun gara lamaaniin jiraatee jennaan rakkoon amma jiru kuni yeroo baay'ee fudhata jennee hin yaadnu. Namoota nuyi hin beeknes miti, namoota afaan addaa haasa'an miti, namoota fedha yookaan dantaa addaa qaban miti jennee yaadna. Uummati kun akka miidhamu, biyyi kun akka jeeqamu kanneen barbaadan miti. Sababii kanaatiif waan kana tasgabbeessuun dhuguma murannoon isaa fi fedhi isaa jiraatee naannoo guddaadha jennee hin sodaannu nuti. Yeroo itti gaaddisi hooggansa Oromoo gadi ba'e sun yeroo itti irreechi Finfinnee irratti kabajamuudhaaf baay'ee sochii gurguddaan turedha. Sodaa guddaatu ture Finfinnee irratti. Oromoonis immoo gaaffii adda addaa dhiyeessaa ture. Namoonni ija shakkiitiin ilaalan jiru gaaddisi hooggansa Oromoo kan inni gadi ba'eef haala yeroo sana jeequmsi akka hin kaane tasgabbeessuufidha maleessa dhugummaa hin qabaatu kan jedhan. Kan isaan kana jedhaniif immoo yeroo adda addaatti paartileen siyaasaa Oromoo bifa adda addaatiin walitti dhufanii walii wajjin tokkummaa labsatanii waliif kakatanii deebi'anii yeroo isaan bakkuma kaleessaa sanatti argamantu jira. Akka paartii keessaniitti dhugumaan gaaddisi hooggansi Oromoo kun hundeensaa jabaadha jettanii amantu? Ani waliigaltee amma ammaatti turan keessa baay'ee isaanii keessa hin turre ani. Ani yeroo jalqabaatii fi waliigaltee dhaabbileen siyaasaa geggeessan kana keessaati yeroo jalqabaa fi kanan itti keessatti qooda fudhadhe jechuu nan danda'a. Kanaatiif abdiin irraa qaba gara kootiin. Waan kun akka inni milkaa'uu fi gara kootiin humna hin qabu hundumaatiin nan hojjedha. Namoota naannoo koo jiranii wajjiniin walii galee, waliin haasa'ee, waliin mari'adhee waan narraa eegamu hundumaa nan godha. Kanaatiif abdiin irratti qaba. Waan sana tasgabbeessuudhaaf uumame kan jedhamu dhaabbileen siyaasaa kun dhaabbilee gosa adda addaati. Yookaanis immoo gosa adda addaa yeroo jedhu dhaabbilee kan biyya keessa turan jiru, kan biyya alaa turan jiru, kan qabsoo nagaatti amanan jiru, kan qabsoo hidhannootti amanaa turan jiru, kan mootummaa wajjiniin xiqqoo walitti siqeenya qaban jiru, kan mootummaa wajjiniin immoo tasuma garaagarummaan isaanii guddaa ta'e illee ni jiru. Kanaatiif kana walitti fidee bifa mootummaan barbaaduun akka inni deemu kan gochuu danda'u hin jiru. Fedhuma isaaniitiin kan hojjetamedha. Halkan tokkotti ayyaana tokkoof jedhamee waan hojjetame osoo hin taane ji'a 6 yookaan 7 kan irratti hojjetamedha. Ji'a 6 fi 7 utuu walirraa hin citin torban 2 2 mariin kan irratti geggeeffamaa turedha. Anis guyyaa jalqabaatii jalqabee kanan keessatti qooda fudhachaa turedha jechuudha. Malee halkanuma tokkotti ayyaana tokkoof jecha kan gadi ba'e miti. Kan biraan waan kaleessa diigamaa turanii fi bor diigamuu hin danda'anii kan jedhu ka'uu danda'a. Garuu midhaan tokko nyaattee yoo sii ta'uu didee yoo ol si baase yookaan yoo gadi si deebise lammata midhaan hin nyaadhu jechuu hin dandeessu. Qulqullummaa midhaan sana eegdaa akkamittiin akka inni si sifaa'uu barbaaddarraan kan hafe lammatuma midhaan kan jedhu waan afaaniin hin qabu inni dheengaddaa yoo akkasana godhe jechuu hin dandeessu. Adeemsa siyaasaa keessatti immoo waggaa 40 50 isaa ol dhaabbileen wal lolaadhuma waliin haasaa turanis immoo numa jiru. Numa jira kun addunyaa keessa waanuma jirudha. Siyaasni akkuma kana haasaadha, mariidha, waliin dubbiidha, wal riguudha, waa walirraa argachuudha, waa walitti dagachuudha, waa wal hubachuudha, wal hubachuu dhabuudha. Kanuma keessa deema, wal rigaadhuma, wal soofaadhuma deema. Deemeedhuma immoo qajeela. Yoo qajeeluu baate sinumatti fufa. Kanaaf ani abdiin qaba gara kootiin. Inni ammaa kuni nun deemsisu, eessayyuu nun deemsisu. Garaagarummaan keenya eessayyuu nun deemsisu. Saba tokkichadha kan nuyi gidduudhaa qabnu. Waliigaltee kana akka salphaatti miti kan irra ga'ame. Mee kaayyoon keessa maal inni inni kaayyoo keenya ilaalleerra. Kan dhaabbilee hundumaa. Mee mul'ati keessa maal inni mul'ata keenya hundumaa lafa keenya ilaalle. Ergamni isin manaa baataniif maal inni ergamni keenya kana kana bakka hin ga'uudhaaf jennee ergamni keenya kan wal fakkaatu. Mul'anni keenya kan wal fakkaatu, kaayyoon keenya kan wal fakkaatu, garaagarummaan keenya maalidha ree? Isa jedhu yeroo dheeraadhaaf waliin haasofneerra jechuudha. Eega kana ta'e Yoo garaagarummaa yoo qabaanne wal kuffisuudhaaf deemna malee, saba kanas gabrummaa keessatti ittisuudhaaf deemna malee, bu'aa akka inni hin qabne hundumti keenya walii gallee jirra jechuudha. Kanaatiif namni kana kuffisuu barbaadu nama saba isaa kuffisuu barbaadu. Ka bilisummaa hin barbaannedha, ka mirga saba kanaa hin barbaannedha jechuudha. Kanammoo namni daa'imni kana keessa hin jiru, namni siyaasaa hin beekne kana keessa hin jiru. Haala amma jirru kana keessatti immoo addaan caccabnee miti, tokko taaneeyyuu jala dhaabbachuudhaaf haala cimaan yeroo itti nu mudachaa jirudha. Tokko ta'uun keenya dirqamadha. Kanaafi kan hundumtuu gameeyyiin, namoonni buleeyyiin qabsoo kana keessatti umurii isaanii guutuu wareegan, kan utuu waan meeqa hojjetanii duroomuu, jireenya gaarii geggeessuu utuu danda'anii, hiyyummaadhaan amma bara ammaatti kaan isaanii tokko tokkoon isaanii kan noolleetu manallee hin dhaabbatin kan hafan, mana keessa jiraatan illee kan hin qabne, gameeyyii akkas akkasiitti taa'ee kan waliin haasa'aa ture. Kan bosona keessa waggaa meeqa keessa dabarsan, kan mana hidhaa keessa waggaa meeqa dabarsan, kan lafee meeqatti cabsan, kan summii meeqatti nyaatan, namoota akkasiiti kan taa'e wajjiniin haasa'aa ture jechuudha. Kanaatiif nun baasu, nun deemsisu. Yoo gar tokkotti yoo deemne malee nun deemsisu wanti kun jedhameera. Waan immoo mul'ataa jirudha, ija keenya lamaaniin kan argaa jirudha waan nutti deemaa jiru jechuudha. Tokko taaneeyyuu cimina keenya barbaada haala amma jiru kana keessa darbuudhaaf. Kanaaf inni ammaa ni milkaa'a jedheen abdii qaba ani. Kanaaf dhaabbileen hundumtuu gara kanaatti uummanni illee bira dhaabbachuun tumsuun irraati eegama jedheen abdadhaan. Gaaffiif deebii yeroo tokko miidiyaa wajjin geggeessitan irratti, keessumaatii qophii addaa masaraa mootummaa keessatti geggeeffame ilaalchisee, gaaffiif deebii sana irratti muummichi ministeeraa hatattamaan akka isaan resign godhan gaafattanii turtan. Mee haa ta'u, muummichi ministeeraa yeroo sanatti utuma dhiibbaan sun uumameennaan resign godhanii, filannoo uummati kun qabu maal ture? Filannoo isin immoo lafa kaawwattanii qabdan maal ture yeroo gaaffii sana dhiyeessitan? Egaa wanni gaafa sana ture dhuguma miira namaa kan tuqu ture. Ka saba Oromoo qofa yoo osoo hin taane, namummaa Oromoo bakka bu'ee iddoo sana jiruyyuu tuffatamuun isaa Oromoon tuffatamuu isaati. Nuti nama sana iyyuu golguu qabna. Ittisuu iyyuu qabna. Arrabsoo ormaa, tuffii ormaarraa iyyuu eeguu qabna. Wal eeguu qabna. Walii keenya gaafa walitti haasofnu akkaataa biraa walitti haasofna. Ormi garuu akkaataa nuyi walitti haasofnuun akka nutti dubbatu hin barbaannu. Ormi akka kana akka hamlee keenya nu cabsu, akka nu arrabsus hin barbaannu. Akka nu tuffatus hin barbaannu. Namni nu keessaa bahes maqaa keenya fudhatee dhaqee akka inni tuffatamu hin barbaannu. Kanaatiif waan sana osoo beekaniis haa ta'u, osoo hin beekiniis haa ta'u, osoo isaan bakka sana jiranii yookaanis immoo eega waan sun raawwatee booda tarkaanfii fudhachuu dadhabuun isaanii waan sun waan nu mufachiiseef sirrii miti kun. Nama bakka sana qabatee jiruu fi haalli gaafa sana raawwate fudhatama hin qabu. Kanaatiif kun waan aangoorraa nama kaasisuudha kan jedhudha yaadan hin qabu ture. Kunis sirriidhuma. Nama tokko qofa akka nama tokkootti miti kan namni tokko bakka sana kan inni jiru. Uummata isa filate, uummata isa booda jiru hundumaa fuudheeti jechuudha. Tuqamuun nama sanaa tuqamuu uummatichaati sababii ta'eetiif jechuudha. Kanaatiif fannoo uummaticha, ulfina uummata sanaa kabachiisuutu irra jiraata. Kanaaf gaafa sana bu'uutu irra jira. Aangoo gad lakkisuu qabu. Muummichi ministeeraa yeroo jedhee dubbadhu, dhaabni mootummaa ta'ee amma geggeessaa jiru jira. Dhaabni kun dhaaba kanadha kan muummee ministeeraa kan dhiyeeffatu. ODP jechuudha. Ee, dhaaba sanatu dhiyeeffata. Dhaabuma sagalee guddaa qabutu dhiyeeffata. Kanaatiif fedha waan uummata sana gaafa sana kabachiisuu dadhabanii yookaanis immoo akkaataa hin taane maqaa uummata sanaa akka inni bifa hin taaneen akka inni ka'u, seenaan hin barbaachisnes iddoo sanatti akka raawwatu sababii taasisaniif, ODP'n nama bakka buufachuu danda'a iddoo isaanii. Isaan irratti kudeetaa miti yookaanis immoo fonqolcha miti kun. Ka biraa nama biraan dhaqee bakka habu'uus miti. Nama biraa, nama dantaa Oromoo tiksuu danda'u. Nama dantaa Oromoo, maqaa Oromoo, kabaja Oromoo bakka sanatti tiksiisuu dandeessu, akka malee akka inni hin kaane nama gochisiisuu danda'u bakka buufachuu qaba dhaabi sun. Kun immoo siyaasa hundumaa, biyya hundumaa keessatti kan ta'udha. Dhaabni mo'ate tokko ni dhiyeeffata, nama isaa ni dhiyeeffata. Warra pirezidentshaan bulanii fi kallattiidhaan uummatarraa filatamanii deeman irraan kan hafe, biyyoota akka konstituushinii akka kan keenyaa qaban kana keessatti beekamaadha. Kanaaf namni biraan, namni capable ta'e, namni dandeettii isaan qabu, dogoggora isaan hojjetan kana namni sirreessuu danda'u bakka bu'uu qaba jechuudha malee, namni biraan bakka isaanii haa bu'u yookaan dhaabni biraan bakka isaanii haa bu'u jechuu hin turre jechuudha. Yeroo tokko Maqalee dhaqxanii turtan, marsaa hawaasummaa irratti baay'inaan ka'ee argaa ture. Mee waggoottan 27 darban TPLF egaa kan aangoo irra ture. Boodarra immoo TPLF maadhee isaa gara Tigraayitti deebisee, hoogganoonni isaa baay'een gama sanatti jiru Finfinnee irraa ka'anii, isin immoo gara Maqalee dhaqxanii turtan. Inni sun akka biraatti haasa'amaa ture. Mee maaltu gara Maqalee isin geesse yeroo sana?